السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوجبتو تردفتو تكو جرجرتو نجا كيسني فيما الحمد لله نجا فيا كوتي اسن اللي بك جرتو تربي نجا فيا سن هاتا سيسو إجار أكو مرجتني وتيم سرا وجتشو في مجان سيستري جاتك أتوكو يتشو مجاوجا كل أتوكو كل لامات يتشو دا إرباتا وتيم سرانو وجتشو في جتي مي أكن تعالى كمين كسينة جت ولو أن كان يلالتا فيديو كون يوسنيتي تولي لايكي غودا هنگت مراتي لينو ولين ترا يچودا فيديو دقيقة سديتي اما كون اكو مارغيتان حالا كانان سرسيف نانته كاتي ياو قشاشان قبو غروش چيكي دوما غچوداف مالي سريرو اما كانا قشاشان قبو ديفينيسي كان اورومي ما بشايدن سنه سيتو بيو انرغي قبدي مالي اني كون هين قبو حالا كان كنوا ميتشتا جرتي جودا بسم الله غروني سري كيكينكم ماري فكا كانوا قشاشا دنتا كسوما كنوا كوان سامناني تنمي وي هو متشبها عرفا باي جودا ليش انا نموني فاي سري كيكي جوغورا دكوبسو كانا يو اكا كان سري تميتشمني درن دكوبسان جودا انا نموني باي مسري كيكي كان هنجالتانو جوغورا فاي دكوبسا كسوما غرو يو سريتي ميچامي مو حالا كانان اوجتامي انغتي مو بريدادا على كل حال كستالا كانان باي ميچتي فيديو غاكو مرغارتن سيسياتي فامي مالي وان اوجتن هوند دقيقه كوما ورابن سنان تو غديسوتي نانو ساتي توكول كاكس فلata jechuudha sinimmo saata komiti daqiiquma 8 iyyuu video dhuma daqiiqa 8 iyyuu hin xumurtan jechuudha gariin irra bubbutaa gariin karaatti dhiisa gariin immoo namoonni immoo video keenya xumurtanii ilaaltan baay'ee tokko galatooma ulfaadhaa siniin jannaasumaanu akkasuma namoonni laayikii gootanii na jabeessaa jirtanuu galatoomaan siniin jedha kun as biratti bishaan bicuu labbedha misirasiitti naqattee zafazafattee achiin kunoo shunkurtii quncisata irti jechuudha shunkurtii kattafachuudha as lafarratti hojjetti angaruu akkas taa'ee hojjechuun naaf hin mijatu sabiyyaa rabaa baree ta'ee wama isaan beeku dhaabitti hojjechuun natti tola jechuudha akkasii yeroo ammaa kana feefirra gadi taa'anii hojjechuun baay'ee tokko ulfaata isiin immoo akkasitti naa mijata jettee bukkeetti kun kasala qabsiisattee amma kasallisii bilchaatutti qabatutti shunkurtii misirallee miiccattee shunkurtiillee kattafataa jirti jechuudha akkasii mee egaa mucaasiis tariitii daa'ima waggaa 11-12ti innaa mee haala kamiin akkasiin hojjette walumaan kan yaa wanti addaan jiru akkuma an hojjedhutti hojjetti akkuma an hojjedhe argitutti jechuudha ijoolleen sammuun jaraa waraqata jechuudha takkatu waa qabatan hojjechuu dhiisanullee suma ijaan ilaalan yeroo tokkotti waaqa qaqqabatu jechuudha akkasii akkuma isinitti meekamisaaf jimaatana bira dhuftee yeroo quraanni hin jirre hamma immoo gabarumsiinuu jalqabaa jira duraan illee na bira turte ji'a muraasa wayitiif jechuudha ji'a torba waan akkasiif na bira teessee turte yeroo sargoo jiru amma haala kanaan kunoo shunkurtii sii kasalarra keeyattee hanga shunkurtiin bilchaatutti immoo faanii gaa uuma tokko qabanii oolurra akkas jala waa an akka kanattiin hojjedha hojii yeroon hojjedhu fakkeenyaaf waa hunda kattafee qaxgodhee maal jedhee akkasittiin deemu maaliif yerootti fayyadamu jechuudha fakkeenyaaf shunkurtii kana kasalarra kaa'ee waa hunda dursee kattafadhee hanga shunkurtiin bilchaatutti harka maradhee bira taa'ee shunkurtii qofan sochoosu asii shunkurtii irra kaa'adhee hanga shunkurtiin koo bilchaatutti qullubbiin kattafadhaa timaantimiin kattafadhaa distii ilaalaa jechuudha isiinis akkuma kanatti hojjetaa jirti amma natti shunkurtii faqaffaqaa jirti badaa bareedduudha jechuudha iddootti mafaaqetti isiin kuni kaarotiis natti shunkurtiis faqaffaqnee haala kanaan soogidda bicuutti goonee akka waan dhakaatti daakamee yookiin maashiniitti daakamee bullaaha jechuudha amma tuu soogiddatti naqinii irraa fuudha jechuudha irraa fuutii qulleetiidhaaf maaliif soogiddi misira kiikii hin bilcheessu gatii ta'ennaan
isa dhumarratti nam'ummoo soogiddaan bulleessiti jechuudha. Amma kun haala kanaan barbarree sitti naqataa jirti. Antaayitan viidiyoo waraabaara jechuudha. Isiit hojjettee aan viidiyoo waraabaniin jira. Akkasii yoo isinitti tole yoo jiinsi isinitti tole laayikii godhaa fi isiniin jedha. Innaas biratti distii sochoosaa asiin immoo kunoo nyaata shunkurtii sii qaxaqqaxataa jirti jechuudha. Lamma bicuu wayirraa hambistee kunoo asitti naqxi kan soogidda hin qabne jechuudha. Urgaa qulleetiidhaaf isa kanammoo dhumarratti nam maalirraa bahuu ka'u itti naqaan nyaata shunkurtii yeroo kamiyyuu waxiitti dursas qulleetitti xiqqoo naqee dhumarrammoo alan irraa baasuu jedhu xiqqootti naqaa. Hundinuu akkuma mana isaatti akkuma beekumsa isaatti hojjeta ta'a. As biratti bishaan ho'aa bicuu xabbitti godhaa. Shunkurtii fi zayitiif barbarreen walitti qulaallaa maaraa. Asitti immoo kun akkuma argitan timaantimii kattafachuuf jirti jechuudha. Kattafti ta'een faaqti ta'een barree walumaan kan ilaallu ta'a. Akkasii hordoftoota koo namoonni gana yoo naannoo wajjin turtan baay'ee tokko galatoomaa ulfaadhaa laayikii godhaa yoo laayikii hin godhin. Akkasuma namoonni meeshaalee garaagaraa meeshaalee mana keessaa arabiyaa majlisii walitti meeshaa farnisharaa meeshaalee mana keessaa guutuu ajajachuu barbaadanii Saalihaa Immituu magaalaa Jimmaarraa naannoo Jimmaa bakka kamiyyuu isiniif qaqqabsiisuu hin danda'a. Lakkoofsi koo Duwwaa 941527463 WhatsApp Telegram minna argachuu dandeessu. Namoonni WhatsApp hin qabne iimoodhaan namoonni WhatsApp qabdan immoo WhatsApp dhumaan na dubbisaa. Iimoorra yeroo baay'ee hin seenu gatii ta'ennaani akkasuma iimoorra immoo WhatsApp wayya jechuudha kamiifiyyuu. Kanaaf na dubbisaan isiniin jedhaa jajadhaa. Asbeezaa mana keessaa maatii keessaniif yoo barbaaddan ofii keessanii meeshaalee mana keessaa yoo barbaaddanii inshaallah amanamummaadhaan qodaa akka keessa jechuun akka barbaaddan olitti inshaallah meeshaa barbaaddanii isiniif qopheessa jechuudha. Heloo jedhaa na dubbisaa. Kunis biratti akkuma argitan qulleetiin bilchaatee timaantimiitti naqattee jirti jechuudha. Anan gumaasii waraabee amma kanatti takka sochoosaa dhattee yeroo isiin misirratti naqaa jirti. Kana boodaan dadhabeetan mana galee jechuudha. Silaa hojjetaan jiru maaliifan ta'ee of dadhabsiisa jedheetan xumuriin irbaatanuu fideedheetan insee mana galee akkasii kana ganaa ashaatee bilcheessitee kunoo akkuma argitan haala kanaan maashaallah irbaata kunoo baastee nuu fiddee jirti giiftiin keenya. Innaa kun akkasitti hojjette jechuudha. Maashaallah baay'ee tokko mi'aaha ture. Akkuma argitan ani waxii furdaa waan akkasiin jaalladhu waxii akkas qalalli jedhaadhuma. Akkasiin jaalladhaa akkuma an hojjedhutti hojjette jechuudha. Maashaallah yoo isinitti tole laayikii godhaa.